Telegiraama cabsanii seenuun zamoona heddummaatee jira. Haakaroonni yookaan hattoonni telegiraama namaa cabsanii seenanii yeroo ammaa kana namoota hedduu salphisaa jiru. Akkamitti telegiraama akka namni nurraa hin cabsine ofirraa goona? Yoo ammoo hattoonni seenanii jiraatan hoo akkamitti ofirraa cufuu dandeenya? Mee karoora kamiin telegiraama keenya yoo hattoonni seenan of jalaa isaan baasuu dandeenya? Ka jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Yeroo ammaan kana namoota gurguddaa, namoota kabajamaa, namoota gartanii adda addaa isaan salphisuudhaan maqaa isaaniitiin telegiraama gartanii maqaa isaaniitiin jiru hattoonni seenanii maqaa isaaniitiin namoota garagaraa irratti viidiyoo suuraalee fokkataa jechoota fokkataa liinkii garagaraa kan waan arge keessa nama galchu ergaa jiran. Namoonni kana baqaaf jecha namoota telegiraama isaanii ofirraa haqetu jira. Ka akkaataatti wallaalee waliin cinqamaa jirutu jira. Waan kana akkamitti dura akka namni cabsuu hin dandeenye telegiraama keenya ittis akkamitti godhanna? Inni tokkoffaan yeroo ammaa gartanii atiin wanni eegumsa kan keessi ta'u sadarkaa tokkoffaa irratti liinkii sitti dhufe kamiyyuu harkaan gadi hin tuqin. Nama si beeku saahiba kan kee gartanii akka fedhellee haa ta'u yoo liinkii sitti dhufte san asoo isa dawwaltee hin gaafanne asoo gartanii maaliif waan kanatti ergitee hin jenneen asoo ergaan kun maaliif natti ergite jettee situ ergee asoo hin gaafanne hin seenin. Maaliif jennaani namoota ati wal beeytuun saahiba kan kee telegiraama isaa dura cabsanii ka isarraan liinkii sitti ergu. Liinkii kana sitti ergan ati yoo gattuu ixee koodii wahii gartanii liinkii san gattuu ixee jennaan koodii wahii sirratti ergaa bahiitii koodii san fuudhii irratti galchisiin jedha. Gaafa koodii san fuudhee telegiraama kan kee bakka koodii inni si gaafate santu galchite telegiraamni kee hatamee irraa bahe jecha. Kanaafuu liinkii sitti ergame tokkollee abbaa inni irraa sitti dhufe san kallattii daayiriktii dawwaltee osoo gaafannee akka hin tuqne jecha. Inni lammaffaa telegiraama keenya keessa seennee two step verification galfachuu qabna akka telegiraama keenya namni nu jalaa hin balleeffneef. Tokkoffaa telegiraama irra ni galla. Egaa telegiraama irra gallee two step verification telegiraama irra eegalle sitingii telegiraamaa kana isa kana gad tuqna harkaan. Eegas tuqnee irraa baane privacy and security kan jedhu isa kana. Privacy and security isa kanarra harkaan gadi tuqna. Tuqnee irraa baane two step verification kan jedhamu isa kana. Oofii jira amma kanarra fakkeenyaaf oofii jira. Yeroo cufee beekuma gartanii isin garsiisuuf dhiise isa kana banna. Two step verification isa kanarra gad tuqna. Qulfii kanatti galfachuu qabna. Haga tokko ittisa mobaayila keenyatiif inni kun baay'ee faayidaa guddaa qaba jecha. Baay'ee faayidaa guddaa qaba. Jechoota cimaa fi qulfii jabduu qulfii laaftuu osoo hin ta'in qulfii jabduu itti galfattan. Qulfii jabduu. Akkasuma ammallee lammaffaa isumatti deebina. Sadaffaa kanarratti jecha wahii gabaabaa wahii ka gartanii yoo dhiifnillee rakkoo hin qabnu yoo galchine bareeda jechuun wahii tokko galchina. As booda imeelii keenya wal qabsiifna. Argitanii imeelii kan kee beekuu qabda yookaan illee googilii maraayitee googilii irraa wal qabsiifta. Yookaan achiin yookaan googilii masiixee duruma googilii wal qabsiifta yookaan akka itti galmeessitee wal qabsiifatta imeelii keetiin. Amma koodiitu si ergama. Koodii ergamtu Gmail keessa dhaqnee fudhanna. Dhuftee jirti Gmail irratti duuban seenuu dandeettu ana sumarraan fudhachuudha. Gmail keessa dhaqna. Kunoo koodiin dhuftee jirti 846 yookaan akkanumatti dura gubbatti baatanii akkanuma gubbaa dhufa telegiraam kan jedhu koodiin jechi isin dhufe koodiin isin dhufti.
eegasii koodii ta'e natti galfanna. Qulfamee jira qulfamee jira. Kun qulfamuu maal hin beekna kun akkatti oon tahee dhufee jira. Oonii kana laalla inni qulfamuu kanaan beekna. Lammaffaa kanas yoo gootan bareeda. Inni lammaffaan kunis yoo godhame bareeda. Isa kana ofirra ka jiru kana waggaa takka irra galchitan akkan haga namni isin cabsuu hin dandeefne. Haga takka hagamitti namni telegiraama kan keessee hin dandeenye ka jedhu waggaa takka geeffati. Maaltu si gahe? Olaanaan isa waan ta'eef. Sadaffaa paaspoort koodii kanas yoo goote rakkoon qabu isa kana gootan peeskii inni kun hin barbaachisaadha. Kazaan achi booda amma silkii keenya keessa mee namni cabsee duraan seene jiraachuu maaliin beekna divaayis ka jedhu kana argattuudha. Divaayis ka jedhu kana isa kanarra harkaan gattu hin ilaalla. Divaayisii kana yoo gattu yoo namni duraan nu cabsee jiraate bakka kanaa gaditti maqaa jecha diimaa wahii asitti ni fida naannoo kanatti ni fida. Asii gaditti ammoo kanaa gaditti waa'iliyoota nu cabsee silkii keenya keessa wanni keenya telegiraama keenya keessa jiru jala kanatti tartiiban as gaditti fida. Takka lamanitti jala kanatti tartiiban akkatti gadi lakkaa'ee fida. Egaa kana bakka diimaa mallattoo amma kiyya ofirraa hin qabu mallattoo diimaa bootaa hin jiru dilleet ka jedhu isa keessa jira isa sanirra gattuqne yeroo isarra gattuqnu akkanumatti caafii akkanaa wahiitiin kallattii ammallee jecha diimaa enibilii diimaa wahii wahii nuuf fida. Jecha diimaa san gattuquudhaan guutuu gartanii waan nama duraan haqnu godhee ofirraa haqna. Kanatti aansee fakkeenyaaf namoota duraan telegiraama kana haakuudhaan isa kanarra tuqnee beekuu dandeenya. Yeroo as duraa kan hin beekne ka cabsanii akkasuma ilaalanii dhiisan kanarra tuqna bilookii diiyuusersi ka jedhu kana isarra gattuqnee beekuu dandeenya gartanii isarra gattuqnee nama duraan bilook nu godhe asirratti nama duraan telegiraama keenya cabse asirratti beekne isarra gadi tuqna yoo tuqne asirratti tartiiban nu baha namni sunneen fakkeenyaaf mee telegiraama kana keessa hin jiru ka biraa keessatti ka duraan namni jalaa cabse isin garsiisa kana keessa hin jiru hanganuma kun asii xumuranne gaafa gartanii qulfina irraa baanu qulfiin teennatuun akkanatti qulfii mul'atti ka olaanu kunis kunoo qulfii ji'ata waan oon jedhee jira kuniin waggaa mina waan yeer ka jedhu illee jira garuu aftar amma moonti ji'ata waan aftar moonti ka jedhu kan one day one week after month kan waggaa ni jira. Ishi kan biraa ka duraan cabse fakkeenyaaf sin garsiisuu barbaada. Amma seetingii keenyarra akkuma jenne yoo galle piraayivesi and seetingii keessa inni asirratti namni durna cabsee jira. Kana seenee jiru ni jira. Namoota kana gartanii beeka dhiise achumaa ofirraa haquu dandeetta atini. Akkanumatti duuba ofirraa dhaabuu dandeenya. Sirriitti of eegaa rabbi nama tiksa telegiraama keessan quba qabaadha. Meeshaa gartanii onlaayinaa kanas ofirraa eegaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.